construction company jenne amma gara fuula duraatti gawannootti baasuudhaaf kan nu yaadnu kun baay'een isaa cirracha keenya galtee kan isaa ta'u, albuudii keenya adda addaa galtee kan isaa ta'u, rakkoo mana jireenyaa maal amma isin jettanii jettan kana real estate'in luxurious ta'e dizaayinii biyya Awurooppaa biyya Ameerikaa fidee Oromiyaa keessatti ijaaramu har'aaf nu hin baasu. Oromoon tokko bitatee keessa jiraachuu hin danda'u. Nama maallaqa qabu kan biraa fiddee qe'ee keenya keessa akka inni jiraatu maal godhu yoo ta'e malee uummanni bal'aan kan afford godhu garuu immoo istaandardii magaala keenyaa boru gadi buusuu karaa hin dandeenyeen real estate'ii akkasii uummata galii giddu galeessummaadhaan qabu kana kan hammachuu danda'u rakkoo mana jireenyaa isaa hiikuu danda'u dhaabbata konistiraakshinii kanarratti hojjechuu danda'u cinaa yoo qabaanne magaala keenyaan guddisa rakkoo mana dhabaa istaandardii nuyi barbaannu nu ijaara nu hojjeta ofiin guddata waan dargaggeessi keenya irratti hojjetuufis gabaa ta'ee fuudhee fi yeroo tokkoyyuu gabaan kun itoo walirraan citiin hojjeta akkasitti walitti hidhamee wal utubee wal gargaaree akka inni hojjetuuf dizaayin kan ta'e yoo akkasitti walitti dhuubaanne iddoo tokko irratti hamma tulluu kan ga'u yoo hojjenne halkan tokkotti diigama waan ta'eef halkan tokkotti yeroo tokkotti diigamuu danda'a wabiin qabu waan ta'eef yoo gamaaf gamanaan garuu walitti hidhamee wal utubee waliin hojjete wabii walii ta'a akka salphaatti kufuu mitiitii socho'uu hin danda'u. Kanarratti hojii baay'eedha kan hojjetamaa jiru jijjiirama guddaadha kun. Waa hundaa ol jedhan pirezidaanti Lammaan dargaggoota Oromiyaafis ta'ee uummata Oromoo waliigalaaf ofiitti amanamummaan jireenya boruuf murteessaadha. Beekumsa horachuu fi tokkummaa cimsachuun wabii waa hundaa ta'uu seeran. Dargaggoonni Oromoo waa hunda shaakaluun kallattii isaan baasu qabatanii egeree Oromiyaatiif qabsaa'u qabuun dhaamsa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa dargaggoota konferensii dargaggoota Oromiyaa 11ffaa magaalaa Adaamaatti taa'ame irratti hirmaataniif dabarsanii. Gama siyaasaatiinis waan baay'eedha kan nuti hojjetaa jiru. Inni guddaaniif inni furtuun isadhas waan ta'eef rakkoon keenya inni guddaan rakkoo konfiidensiiti. Caasaa keenya duwwaa miti bara akkuma hawaasa keenyaattu rakkoon konfiidensii rakkoo guddaatu jira. Akkas taanee jirra hidhamnee jirra kana taanee jirra buqqaanee jirra boo'ichi jiru maal jiru bal'aadha. Bakka baay'eetti konfiidensii dhowwee jira nama keenya. Konfiidensii irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Lafatti yommuu deebisnu qonnaan bulaa rakkoo dinagdee hiikuu keenya duwwaa miti. Rakkoo siyaasaa hiikuudha. Konfiidensiitti horuudha. Wabii ta'uu isaaf akka buqqa'etti hafuu akka hin dandeenye konfiidensi irratti horuudha. Bar hin dubbanne malee wanno wajjinii wal qabatee wal makate malee mootummaan naannoo Oromiyaa barana karaa adda ta'een adabamtoota mana hidhaa keessa waggaa 10, waggaa 20, waggaa 30 itti murtaa'ee jiru. 10,000 gadhiise bar dhiifama godhee fi 10,000 doktoroota injinaroota sababa adda addaatiin hidhamanii mana hidhaa keessa waggaa 10,20 irratti murtaa'ee jiru. Jaarsolii umuriin isaanii deemee waggaa 70-80 ga'an dhukkuba adda addaatiin qabamanii achi keessatti daran 10,000 seenaa biyya kanaa keessatti ta'een beeku. Sababa jeequmsaatiin ijoollee haaromsa fudhatanii gadhiifaman miti. Nama sirna seeraatiin itti murtaa'ee mana adabaa keessa jiru 10,000 biyya kana keessatti hin taane kun amma irratti dhiifamni 2,000-3,000 gadhiifamaa turee jira. 10,000 ammas hin goone bara kana keessa baruma kana keessa. Maaliif sodaa nurra jiru kana sodaa nama keenya keessa jiru kana irraa cabsuun isa haguugee jiru kana irraa haguuggii kana irraa wannoo godhuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo konfiidensiin qabaanne eessattuu deemuu hin dandeenye waan haaraa hin dhuumne jennee nuyi yaadnu kun abjuudha ta'a malee abjuu lafa hin buune abjuun hin dhugoomne ta'a nu harkatti. Abjuu bu'aa qabu boru arguu dandeenyu fiduudhaaf ofitti amananii ofitti amanamummaan baay'ee barbaachisaa murteessaadha.
waan nuyi lose goone keessaa tokkoof inni guddaan kana waan ta'e politikaalii irratti hojjenna soo ta'e kana hooggantoota keenya nuyi toona fi murteessu akka dandeenyu murteessine jijjiirama fiduu akka dandeenyu guyyaa guyyaatti shaakaluu danda'u nurra jiraata. Yoo murteessun immoo bu'aa qabatamaa uummata keenyaaf fiduu akka dandeenyu shaakaluu hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Waan nuyi jalqabne kana immoo kan hundaa qaama hundaa keessa dhiiga hundaa keessa galee hundu jabaatee of jijjiiramuu danda'u akka danda'u walitti horaa inerjii kana wal guutaa yoo deemuu baanne hin dhaabbanna iddoo tokkotti. Yoo kana goone immoo waan barbaanne hojjenna. Waan barbaanne fiduu dandeenya. Confidence barbaachisaadha. Kana irratti hojjechuu jalqabnee jirra. Maal godhaa jirra nuti? Haasa'aa jirra moo? Dhuguma odeessaadha jirra moo hojjechaa jirra? Waan nuyi hojjennu hojii qabatamaadha moo miti? Kana madaaluudha. Haasa'aa miti kan nuti jirru hojjechaa jirra. Hojii qabatamaa, hojii mul'atu, hojii lakkaa'amu hojjetaa jirra. Riiskii eenyuyyuu fudhatiin fudhannee hojjetaa jirra. Lakkaa'amuu danda'utu irra jiraata. Lakkaa'ama waan ta'eef, hin argama waan ta'eef, beekamuu qaba. Jijjiirama keessa kan nuti jiru, jijjiirama fidaa jirra. Kanammoo ciniinnee qabannee akka inni duuba hin deebine taasisuun barbaachisaadha. Kana hin hojjenna nuti. Hin hojjenna yommuu jennu kophaa keenya hojjechuu hin dandeenyu. Eenyuyyuu eenyuuf qaxaramaa miti? Eenyuyyuu eenyuuf idaa kamii baachuudhaaf wannoo kan fudhate miti? Idaa soo ta'e kan hunda keenyaati. Hin hojjenna soo ta'e waliin hojjenna. Hin jijjiiramna soo ta'e waliin jijjiirama. Tokko gamana dhaabannee karaa biraa cirannee kan irra deemnu inni kan biraa immoo iddoo biraa dhaabatee karaa biraa irra kan deemu taanaan hin ta'u dubbiin badee jechuudha. Hundaa olanii dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture ammas yeroo 1,000 soo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kana irratti xiyyeeffannee hojjennu faashinii miti. Rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achii falli isaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha. Sana duwwaa miti. Dargaggeessi kun ergama guddaa qaba. Kan dinagdee jijjiiru isa, kan humna qabu isa, kan beekumsa qabu isa, kan boru biyya kana biyya godha jedhamee abdatamu isa. Abdiin biyya kanaa boru dargaggeessa kanatti. Keessumaa dhaloonni boru isin taatan dargaggeessi kun ija kanaan of qopheessitanii mul'ata qabaattanii yoo hojjechuu baattan jireenyi keessaniis jireenyi nu yaannuu fi uummata kanaas jijjiiramuu hin danda'u. Inni egziit godhaa jiru galeefis etoon galiifiinis haalli mijaa'eefiinis fixatee jiran. Inni fixate amma booda duuba deebistee riichaarji gochuu kan dandeenyu miti. Inni egziisti godhaa jirus hamma humna isaa waan hojjechuu qabu yaalaa jira. Waan inni yaalaa jiru kun bu'a qabeessa moo miti? Boru 1-2 kan lakkoofu. Kana lamaan irraa baree immarji godhaa kan jiru jenereeshiniin haaraan kun dogongora jenereeshiniin kun lamaan uuman lamuu karaa uumamuu hin dandeenyeen. Faayidaa dhufuu qabu dhufuu malu yeroo gabaabaa keessatti karaa dhufuu danda'uun karaa adda ta'een of qopheessee cimee jabaatee qabsaa'ee sana keessatti waan yaadu sana fiduu danda'utu irra jiraata. Konferensii kana sababeeffachuun dargaggoonni hojii isaaniitiin milkaa'anii fi kalaqa garaagaraa kalaquunis warri milkaa'an walumaa galatti dargaggoonni 114 beekamtii argatan.